Ergaa Yaaqoob erga Yaaqoob boqonnaa tokko. Ani Yaaqoob hojjetaa Waaqayyoo, hojjetaa Yesuus Kiristoos Gooftichaas ta'ee warra gosa 12 keessaa biyya diidaatti tamsa'anii jiranii fi kana caafuu kooti. Nagaa koo isiniif nan dhiyeessa. Yaa obboloota koo, qoramsa garaa garaatiin ilaalamuun yommuu isinitti dhufu gammachuu guutuutti fudhadhaa. Amantiin keessan qoramee ilaalamuunsaa obsaan danda'uu akka fidu hin beektu. Isin warra fiixaan ba'an, warra mudaa hir'inas hin qabne akka taataniif obsaan danda'uun kun hojii isaa fiixaan haa baasu. Isin keessaa nama tokkotti ogummaan yoo hir'ate, Waaqayyo isa nama hundumaaf harka guutee fuula ifaadhaan kennu haa kadhatu. Innis in kennaaf. Garuu utuu hin mamin amantiidhaan haa kadhatu. Namni mamu akka dha'aa galaanaa isa qilleensaan asiif achi oofamee darbatamuuti. Namni akkasii Gooftaa biraa waanan argadha jedhee hin eeggatin. Garaan nama akkasii walaallammiidha. Yaadni isaas waan hundumaa qabee gadhiisa malee iddoo tokko hin dhaabatu. Obboleessi hiyyumaan gad deebi'ee Waaqayyo duratti ol qabamuu isaatiin of haa jaju. Inni soorumaan ol ka'e immoo akkuma daraaraa margaa waan darbuufi Waaqayyo duratti gad deebifamuu isaatiin of haa jaju. Biiftuun hin baati, bulluqni ishee irraa dhufus hin guba. Innis margicha in coollaqsa, daraaraa isaas in harcaasa. Miidhagummaan daraaraa sanaas in bada. Namni sooressis akkasuma wanta itti dadhabu sanaa wajjin gad in bada. Namni qoramsa isatti dhufu obsaan danda'e haa gammadu. Qoramee erga ilaalamee booddee jireenya isa Waaqayyo warra isa jaallatan abdachiise akka gonfootti argachuuf jira. Namni yommuu qoramu, qoramsi kun Waaqayyo biraa anatti dhufe hin jedhin. Waaqayyo hamaa gochuudhaaf qoramuu hin danda'u. Ofii isaatiis nama tokko illee hamaadhaaf hin qoru. Garuu tokkoon tokkoon namaa kajeellaa ofii isaatii isa hamaadhaan harkifamee yommuu qabamu hin qoramu. Kajeellaan hamaan erga iddoo ga'ee cubbuun dhala. Cubbuunis erga raawwatamee du'a in dhala. Obboloota koo jaallatamoo, hin gowwoominaa. Kennaan gaariin hundinuu, kennaan guutuun hundinuus Abbaa ifaa biraa ol Waaqa gubbaadhaa in dhufa. Abbaa ifaa bira gegeeddaramuun yookiis gaaddisi gara galuun iyyuu hin jiru. Nuyi uumama isaa hundumaaf hangafa akka taanuuf inni akka jaalala isaatti dubbii dhugaatiin nu dhalche. Obboloota koo jaallatamoo, namni adduma addaan dhaga'uutti ariifataa, dubbachuuttis suuta jedhaa, eekkamsattis suuta jedhaa ta'uun akka sarra jiru beeka. Eekkamsi nama Waaqayyo duratti qajeelina namaaf hin hojjetu. Kanaafis xuraa'ummaa, hammina safara dhabes hundumaa ofirraa fageessaa. Dubbii lubbuu keessan fayyisuu danda'u isa kanaaf dhaabame sanas garraamummaadhaan fudhadhaa. Warra dubbicha hojiirra oolchan ta'aa malee warra dhaga'uu duwwaadhaan of gowwoomsan hin ta'inaa. Namni dubbicha dhaga'ee hojiirra hin oolchine akka nama fuula isaa of ilaalee keessatti ilaalee akka jirutti ofii isaa arguuti. Ofii isaa ilaalee erga adeemee booddee achumaan bifni isaa attam akka ture in irraanfata. Namni seera birmadummaa isa hir'ina hin qabne keessa lixee ilaalu, isa biraas kan hin deebine, isa dhaga'e hojiirra kan oolchu malee kan hin irraanfanne garuu gochaa isaatti gammaduuf jira. Namni nama amantii qabu of se'ee arraba isaatti immoo luugama hin keenye, inni of sossoba malee amantiinsaa waa'ee hin baasuuf. Waaqayyoon sodaachuun inni Waaqayyo keenyaa fi Abbaa keenya duratti qullaa'ee fi xurii hin qabne garuu ijoollota abbaa fi haadha hin qabne, dubartoota abbaan manaa irraa du'es rakkina isaanii ilaalanii gargaaruudha. Xuraa'ummaa biyya lafaarraas of eeggachuudha.
Ergaa Yaa'aqoob boqonnaa 2. Yaa obboloota koo, Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos Gooftaa ulfinaatti amantii erga qabaattanii nama wal hin caalchisinaa. Fakkeenyaaf namni sooressi tokko amartii warqee kaa'atee uffata ba'eessas uffatee gara walitti qabama keessanii in dhufa. Akkasumas namni hiyyeessi uffata xurii uffatus in dhufa. Isin namicha uffata ba'eessa uffate sanaa yaadaan qabdanii, ati iddoo ba'eessa kana taa'i jettanii, namicha hiyyeessa sanaan immoo, ati achi dhaabadhu yookiis as miilla koo bukkeedhaan taa'i hin jettu ta'a. Yoo akkas ta'e walii keessan gidduutti garaagarummaa fiduu keessan akkasumas warra yaada hamaadhaan faradan ta'uu keessan mitiiree? Yaa obboloota koo jaallatamoo, dhaggeeffadhaa. Waaqayyo akka isaan amantiitti sooromaniif mootummaa isaa isanni warra isa jaallatan abdachiisettis akka galaniif namoota biyya lafaa duratti hiyyeessota warra ta'an fo'ate mitiiree? Isin garuu nama hiyyeessa ulfina dhowwattan. Warri isin cunqursan, gara yaa'ittis warri isin harkisan sooressota mitiiree? Maqaa ba'eessa isa isin ittiin waamamtan kan arrabsu isaan mitiiree? Seera mootichaan kenname akka caaffanni qulqullaa'aan, nama akka ofii keetiitti jaalladhu jedhutti yoo raawwattan ba'eessa gochuu keessan. Nama yoo wal caalchiftan garuu cubbuun hojjettu. Seerichis irra daddarba keessaniif yakka keessanitti in mura. Namni tokko seera keessaa warra kaan hundumaa eegee tokko yoo cabse, akka waan hunduma isaanii cabseetti yakkitti in murama. Inni hin ejjin jedhe sun isuma, hin ajjeesin jedhe sana waan ta'eef, ati yoo ejjuudhaa baatte iyyuu erga ajjeefte nama seerarra daddarbe taateetta. Akka warra ija seera birmadummaatiin ilaalamanii firdii argataniitti dubbadhaa, hojjedhaas. Nama oo'a hin qabnetti oo'a malee firdiin ittiin faradama. Oo'i garuu firdii irratti in mo'a. Yaa obboloota koo, nam tokko an amantii qaba jedhee hojii gaarii isa ittiin amantii qabaachuu isaa argisiisu immoo hin qabu yoo ta'e, maaliif waa'ee baasaaf ree? Amantiin inni jedhu sun isa fayyisuu danda'aa ree? Fakkeenyaaf obboleessi tokko obboleettiin tokkos bututtuu hin uffatu, akkasumas guyyaa guyyaatti nyaata ga'u hin argatan ta'a. Isin keessaa tokko immoo waan namummaa isaatiif barbaachisu tuun kenniniif, nagaadhaan dhaqaa, isinitti hawwa'u quufaas yoo ittiin jedhe bu'aa maalii qabaaf ree? Amantiinis akkasuma hojii gaariidhaan hin agarsiifamu yoo ta'e, inni ofii isaatii du'aadha. Namni tokko garuu inni tokko amantii qabaatee inni kaan immoo hojii gaarii yoo qabaate maal ta'a? Hin jedha. Ani immoo, ati amma amantii qabaachuu kee hojii gaarii malee na agarsiisi. Ani immoo amantii qabaachuu koo hojii koo isa gaariidhaan sin agarsiisa. Waaqayyo tokkichi akka jiru ati hin amanta mitii? Ba'eessa goote isa kana hafuuronni hamoon iyyuu hin amanu, hin roqomus. Namicha gowwaa nana. Amantiin hojii gaarii yoo agarsiisuudhaa baate, waa'ee kan hin baafne akka ta'e beekuu hin barbaaddaa? Nan jedha, Abrahaam abbaan keenya ilma isaa Yisihaaqiin iddoo aarsaa irratti yeroo dhi'eesse, hojii isaatiin qajeelaatti lakkaa'ame mitiiree? Kana keessatti amantiin isaa hojii isaa isa gaarii wajjin wal gargaaraa akka ture, amantiinis hojiidhaan fiixaan akka baafame in argita. Inni caaffata qulqullaa'aa keessaa, Abrahaam Waaqayyoon amanate, kunis qajeelummaatti in lakkaa'ameef jedhu in raawwatame. Inni fira Waaqayyoo jedhamee in waamame. Egaa namni amantii duwwaadhaan utuu hin ta'in hojii gaariidhaan qajeelaatti akka lakkaa'amu in argitu. Akkasuma Rahaab ejjituunis yeroo warra ergamanii dhufan sana simattee karaa biraa akka ba'an goote, hojii gaariidhaan qajeeltuutti lakkaa'amtee turte mitiiree? Akkuma dhagni hafuurri keessaa ba'e du'aa ta'e, akkasuma amantiin hojii gaarii hin agarsiifne du'aadha. Ergaa Yaa'aqoob boqonnaa 3. Obboloota koo, baay'een keessan barsiisota ta'uutti hin ariifatinaa.
nuyi warri barsiisota taanu warra kaan irra caalaa firdii fudhachuuf akka jirru in beektu. Nu hundumti keenya baay'ee irraa hin kaanne. Namni dubbii isaatiin irraa hin kaanne nama fiixaan ba'eedha. Inni akka nama luugama itti kaa'eetti namummaa isaa guutummaatti qabuu in danda'a. Fardi akka nuuf abboomamuuf afaan isaatti luugama yoo keenye, dhagna isaa guutuu luugamicha hin qabnee gara jaallannetti in geessina. Mee markaba ilaalaa. Markabni hammana utuma guddatuu qilleensa jabaadhaanis utuma oofamuu batoo xinnoo tokkoon gara inni isa oofu barbaadetti in geeffama. Arrabnis akkasuma bu'aa dhagnaa xinnoo tokkoodha. Waan gurguddaa baay'eedhaan of in jaja. Ibiddi hammam xinnaatullee caakkaa hammam guddatuyyuu in guba. Arrabni ibidda. Lafas jallina hundumaan in guuta. Arrabni bu'aa dhagna keenyaa keessatti iddoo dhaabataa qaba. Guutummaa dhagnaas in xureessa. Ofii isaatii qiliilee ibiddaatiin qabsiifamee naannoftuu dhaloota hundumaatti ibidda in qabsiisa. Namni uumama isaatiin bineensota keessaa, simbirroota keessaa, bineensota lafaa irraa munyuuqan keessaa, bineensota bishaan keessa jiraatan keessaa leenjisuu hin danda'a, leenjiseeras. Garuu namni arraba leenjisuu danda'u hin jiru. Inni hamaa gabii hin qabneedha. Hadhaa du'a fiduunis guutuudha. Arrabaan maqaa Waaqayyo Gooftaa in eebbifna. Isumaanis namoota fakkaattii Waaqayyootti uumaman in abaarra. Afaanuma tokko keessaa eebbii fi abaarsi in ba'a. Kun akkas ta'uun irra hin jiru obboloota ko. Burqaan tokko bishaan mi'aadhaa fi hadhaa in yaasaare. Obboloota ko, muktii harbuu ija ejersaa, muktii wayiniis ija harbuu godhachuu danda'aare? Akkasuma immoo burqaan horaa bishaan namni dhugu yaasuu hin danda'u. Isin keessaa namni ogeessi hubataanis jiraa? Inni karaa garraamummaa ogummaa keessaa argamuu sanaa adeemmi isaa isa gaariidhaan hojii isaa isa gaarii haa mul'isu. Garaa keessan keessatti hinaaffaa hadhaa ofittummaas yoo qabaattan garuu akka ogummaatti ittiin of hin jajinaa. Dhugaa irrattis soba hin dubbatinaa. Ogummaan akkasii kun isa lafarraati, kan yaada fooniiti, kan hafuura hamaati malee Waaqarraa isa gad bu'e miti. Lafa hinaaffaanii fi ofittummaan jiru hammacamni wanti hamaanis hundinuu jira. Ogummaan Waaqarraa garuu hundumaa dura qullaa'aadha. Akkasumas naga qabeessa, garraamiidha, of kennaadha. O'aan ija gaariidhaanis guutuudha. Garaa hir'uun of arguu dhabuunis keessa hin jiru. Karaa isaa warra nagaa buusaniif sanyiin ija qajeelummaa kennu nagaadhaan in facaafamu. Ergaa Yaa'aqoob boqonnaa 4. Wal loluu, wal qoccoluus maaltu isin gidduutti kaasee? Kajeellaa keessan isa bu'aa dhagna keessanii keessatti wal lolutu kana kaase mitiiree? Waa kajeeltu malee hin qabaattan. Waan namaa hawwitanii ajjeesuuf in kaattu. Garuu isa hawwitan argachuu hin dandeessan. Nama qoccoltuu, nama loltus kanaanis hin argattan. Waaqayyoon kadhachuu waan dhiiftaniif wanta barbaaddan qabaachuu dadhabdan. Yoo kadhattan immoo yaada hamaadhaan waan kadhattaniif hin fudhattan. Isin kajeellaa keessan itti ba'uudhaaf yaaddanii hin kadhattu. Isin namoota garagaggaltuu nana. Biyya lafaatti michoomuun diina Waaqayyoo akka nama godhu hin beektanii ree? Namni michuu biyya lafaa ta'uu barbaadu diina Waaqayyoo of hin godha. Yookiis caaffanni qulqullaa'aan Waaqayyo hawwa hinaaffaatiin hafuura isa nu keessa kaa'e duukaa bu'aa jira yommuu jedhu akkasumaan kan dubbatu isinitti fakkaataa ree? Inni ayyaana isa caalu immoo in kenna. Kanaaf caaffanni qulqullaa'aan Waaqayyo warra kooraan ol of qabaniin in morma, warra gad of deebisaniif garuu ayyaana in kenna in jedha. Yoos harka Waaqayyoo jala of galchaa, seexanaan immoo mormaa, innis isin dhiisee hin baqata. Waaqayyotti dhi'aadhaa, innis isinitti in dhi'aata. Isin warri cubbamoonni harka keessan qulleeffadhaa. Isin warri garaa walaallammi garaa keessan qulleeffadhaa. Akka gadadamtan beekaatii gaddaa, boo'aa. Kolfi keessan boo'ichatti, gammachuun keessan gaddatti haa diddiiramu. Goofticha duratti gad of deebisaa, inni ol isin in qaba. Wal hin hammeessinaa obboloota koo. Namni obboleessa tokko hammeessu yookiis obboleessa isaatti faradu
seericha hammeessuu isaati, seerichattis faraduu isaati. Ati seerichatti yoo faradde immoo seericha irratti abbaa firdii ta'uu keeti malee nama seericha hojiirra oolchu ta'uu kee miti. Inni seera tumu, inni firdii kennus isuma tokkicha sana. Inni oolchuu balleessuus hin danda'a. Ati inni nama akka keetiitti faraddu moo eenyure? Isin warra har'a yookiis bor mandara akkasiif akkasii dhaqnee waggaa tokko achi hin teenyaa, hin nagannaa, hin buufannas jettanitti waanan dubbadhu qaba. Isin waan bor ta'uuf jiru, jireenyi keessanis attam akka ta'u hin beektan. Isin akka hurrii yeroo muraasaaf argamee deebi'ee dhabamuuti. Kanaa mannaa Gooftaan yoo jedhe in jiraanna, kana yookiis sana in goonas jechuutu isiniif ta'a ture. Amma garuu waan guddaa of se'uu keessaniin isin of hin jajju. Of jajuun akkasii kun hundinuu hamaadha. Namni wanta gaarii hojjechuu beeku, wanta gaarii sana yoo hojjechuu dhiise cubbuu ittiin ta'a. Ergaa Yaaqoob boqonnaa 5. Isin warri sooressonni immoo gadanama isinitti dhufuuf jiruuf boo'aa wawwaadhaas. Sooromni keessan in tortora, uffanni keessanis biiliidhaan in nyaatama. Warqeen keessaniif meetiin keessan sameera. Inni same kunis dhugaa isin irratti in ba'a. Akka ibiddaas foon dhagna keessanii in nyaata. Guyyoota gara dhumaa kanaatti badhaadhummaa walitti qabattaniittu. Kunoo dadhabbiin warra isin maasii keessan keessaa midhaan haamsifattanii gatii isaanii dhowwachiiftan in iyya. Boo'ichi warra midhaan isiniif sassaabanii kanaa gurra Waaqayyoo Gooftaa maccaa bira ga'eera. Qannoof gammachuutti lafarra jiraattaniittu. Guyyaan gorra'amuu jala ga'ee utuma jiruu isin ittuma fuftanii nyaattanii of gabbiftaniittu. Nama qajeelaatti faraddanii ajjeeftaniittu. Inni immoo mormee isin harkatti hin qabu. Ammas obboloota koo, hamma Gooftaan deebi'ee dhufutti obsaan danda'a. Kunoo qottuun hamma lafti bokkaa isa dura roobuu fi isa booddee roobu argatutti obsaan danda'uudhaan ija lafaa isa gati jabeessa in eeggata. Isinis immoo obsaan danda'a. Deebi'ee dhufuun Gooftaa waan dhiyaateef garaa keessan jabeessaa. Obboloota koo, akka isinitti hin faradamnetti wal rakkiftanii hin addinaa. Kunoo abbaan firdii balbala dura dhaabatee jira. Waa'ee waan hamaa isa namatti dhufuu baachuuf waa'ee obsaan danda'u immoo obboloota koo fakkeenya raajota warra maqaa Gooftaatiin dubbatanii fudhadhaa. Warra obsa qabeeyyii turan sana. Nuyi akka warra gammachuu qabaniitti isaanin ilaalla. Iyyoob attam akka obse dhageessaniittu. Wanta Gooftaan ittiin raawwates argitaniittu. Kunis Gooftichi gara laafessa, ho'a qabeessas ta'uusaa in agarsiisa. Caalaadhumatti immoo hin kakatinaa. Yaa obboloota ko, Waaqaan, lafaan, waan biraatiinis hin kakatinaa. Firdii jala akka hin buunetti wanti ee jettan ee haa ta'u, wanti waa'uu jettanis waa'uu haa ta'u. Isin keessaa namni rakkinni itti dhufe jiraa? Inni haa kadhatu. Namni gammadu immoo jiraa? Inni immoo faarfannaadhaan galata dhi'eessu. Isin keessaa namni dhukkubsate jiraa? Inni jaarsolii waldaa kiristaanaa haa waamsifatu. Isaan immoo maqaa Gooftaatiin dibata dibanii kadhata haa godhaniif. Kadhanni amantiidhaan godhamu kun isa dhukkubsataa hin fayyisa. Gooftaan isan kaasa. Cubbuu hojjeteera yoo ta'es hin dhiisaaf. Yoos dhukkubatti akka fayyifamtanitti cubbuu keessan walitti madhaa. Waliifis kadhadhaa. Kadhannaan nama qajeelaa waan baay'ee hojjechuu hin danda'a. Eliyaas nama akka keenyaa ture. Kadhata isaa keessatti bokkaan akka hin roobneef yommuu kadhate waggaa 3.6 bokkaan biyya sanatti hin roobne. Yeroo inni deebi'ee kadhatetti immoo Waaqni bokkaa hin kenne. Laftis midhaan hin baase. Obboloota ko, isin keessaa namni tokko dhugaa irraa yoo jallate namni biraa deebisee kan isa fidu jiraachuun hin ta'a. Inni nama cubbamaa karaa jal'aa irraa deebise kun lubbuu du'a oolchuusaa, baay'ina cubbuus deebi'ee akka hin argamne gochuusaa haa beeku.